jagane baka jirtanun durati nagan hawaya fijecha hara mata dwe barnota sirnagada kuta torbafa kuta tokofa jeren isinif kwade fejira hanga tumat akana walin tatan kabajan isingawa eyega barnoni sirnagada erga barnota biye kenya yokin naanule oromia tae okuma lama kuda afur akabiyo itopia tiyechuda sirna barnota tae tajajira jira jechuda kuta tokofa tenga kuta sadita fati animo hara mata dwe kuta torba para isini jalkaba jechuda sababna ni kuta sana ra jalkabu fumo tokofa rati sirnota waye kenya yokin mo enyuma hawasa kenya fi ilalcha gadaaf qabnu baalina waan qabatee jiru jechuudha kan kutaa kaanis aleechaa hin jirre jechuudha har'a boqonnaa tokkoffaa kutaa torbaffaa yeroo isin jalqabu barnoota sirna gadaaf kutaa torbaffaa boqonnaa tokkoffaa jedha boqonnaa tokkoffaan ce'umsa doorii gara gadaatti taasisu jedha kana keessatti jalqaba irratti mata duree mataa gaafa laallu gadaa jechuun bulchiinsa ittiin bulmaata sirna gadaa oromoo yookiin booranaa fi baarentuun dameen gurguddoon lamaan kun yookiin hundeeffama oromoo kanneen jedhaman lamaan kan ittiin bulanii fi kan ittiin wal qajeelchan kan ittiin wal sirreessanii fi kan ittiin wal barsiisaa safuuf safeeffannaa isaanii ittiin wal barsiisaa deeman sirna gadaa jedhama. Sirna gadaa jechuun bulchiinsa ittiin bulmaata uummata oromoo yookiin uummata kush durii kaasee jechuudha. Kanaafi har'ammoo ce'umsa doorii gara gadaa kan jedhu ilaalla jechuudha. Isaan keessatti sirna gadaa yookiin ce'umsa doorii gara gadaa jedhu keessatti kan nuti ilaallu sirna gadaa keessatti ce'umsa sadarkaawwan adda addaatu jiru. Sadarkaawwan adda addaa jiran keessatti ce'umsa tokkorraa gara tokkootti gaafa sirni kun gaggeeffamu keessatti sirnoonni adeemsaan kan isaan gaggeeffaman jechuudha. Isaan keessatti sirna gadaa keessatti ce'umsa sadarkaa adda addaatu jiru. Isaan keessaa inni tokko ce'umsa doorii irraa gara gadaa taasifamu jedhama. Sirna gadaa keessatti ce'umsoota garaagaraatu jiraatu. Ce'umsoonni sirna gadaa keessatti jiraatan keessatti ce'umsi doorii jechuun isa jalqabaa jechuudha. Isa jalqabaa gara gadaa taasisan sirna bulchiinsa ittiin bulmaataa keessatti isaan sadarkaa ittiin walii laatan jechuudha. Ce'umsa kana keessatti jiloota garaagaraatu gaggeeffama. Isaanis wal duraa duubaan raawwatamu. Jilli yeroo ce'umsaa doorii irraa gara gadaatti godhamu iddoo adda addaatti bifa garaagaraatiin raawwatama. Isaan keessaa jalqaba irratti yeroo isin kaasu jila kan jettu sagantaa jechuudha. Sagantaa jila akkasii yookiin jila kan nuti jennu sirna gadaa oromoo keessatti ce'umsa doorii irraa gara gadaatti gaggeeffamu keessatti sirna bakka tokko sadarkaa tokko farra sadarkaa gara biraatti gaafa darbamu fedhu dabballee irraa gara gaammee xixiqqaatti gaammee xixiqqaadhaa gara gaammee gurguddaatti gaafa darbamu fedhu jila nu gaggeeffamu. Jila jechuun sagantaa yookiin bakka qophiin itti gaggeeffamu jechuudha. Kanaaf jiloonni Oromoon qabu jiloota bakka adda addaatti qoodaman yoo ta'an iyyuu jiloota gurguddoo lamatti qoodama jechuudha. Inni tokkoffaan Booranaatti jiloota akka kan raawwatamuu fi jiloota Gujiitti raawwatamudha jechuudha. Isa kan Booranaa gaafa laallu jiloota Boorana keessatti gaggeeffamu keessaa inni tokkoffaan Baallii fuudhuu, Guttaa qabuu, Waddeessa murachuu, Hulluuqqoo, Fuulloo, Hollii warreen jedhamanidha jechuudha. Warreen kan tokko tokko isaaniitti gaafa laallu Baallii fuudhuu jechuun Baalliin aangoo yookiin immoo mallattoo aangoo walakkaa fuudhinsa abbaa gadaa duraa fi abbaa gadaa sadarkaa lammaffaa yookiin immoo booddeedhaan hirkaa fudhatutti sirni walakkaa fuudhinsi kun Baallii jedhama. Baallii kan inni fuudhamu galgala fardaanii jechuudha. Isaanii boqonnaa biraa keessatti ilaala gadi fageenyaa isaanii jechuudha. Inni kan biraan Guttaa qaluu jechuudha. Guttaa qaluu sirna gadaa Oromoo keessatti yeroo lama gaggeeffama. Tokkoffaa yeroo kan abbaa ofiitti, lammaffaan immoo kan umurii ofii. Yeroo sadarkaa aangoo gadaa bulchuu argatanitti kan qalamu Guttaa qaluu jedhama. Waddeessa murachuu. Waddeessa murachuu kan jedhamu muka qalloo waddeessa bakka kunuunfamteeti. Waddeessa qalloo kan namoonni muraatu yookiin sirna itti gaggeeffame jilli qophaa'ee sagantaa sirriitti gaggeeffame waddeessa muka waddeessa jedhamtu irraa muka qalloo kan ittiin muratanidha jechuudha. Hulluuqqoo Fuulloo Holliyyee kan jedhamu immoo sirna gadaa Oromoo Booranaa keessatti yeroo itti hulluuquu yookiin immoo eeboo fi waraana jala hulluuqanii barana dabarsan hamaana narraa qabi, beela narraa qabi, balaawwan adda addaa narraa qabanii yeroo eeboo yookiin immoo waraana jala hulluuqanii bahanidha jechuudha. Mallattoo
akatin ego gabaabdoone tigalagashin kan kaan giddu ullu qaniitu na ullu oksisi kan neenjerani la jechura warren kan eroto borana ke jila gaggeefa muje jila ceumsa doori gara gadaat gaggeefa muje jila inila mbapani gujit jilota gaggeefa muje jechu inila mbapani erotao jila dabballe jillisu fi ullu qofi ibaayu gaggeefa maje esigizati gujje kezatimo jila dabballe jillisu chu dabballe sadarima tokko faarati shiar gambiyo kinmo umuri 0 da kaasyan gaze 0 da kaasyan gawo kaasa de gandirtu dabballe jinaani dabballe jolle she tete kota ate mataashe gudratte kani shentin bekam tuja jira gaho kaasa de pittu kani shingara sadar ka gaamit lika tiro da gumjekku dabballe jillisu gagge tametu mataashe sun ira haade metu sadar kala mafati tinche jeto inni kamran ullu qofi ibaayu jechu ullu qora ko jalkaba gora na kisati ullu ko ullu holli gagge famu asket mo ullu ko ko faansa sirna walka fudinsa yero ango bali walka fudaniti ullu ko ebo fi warana jala kanitin ullu kani fanitin darban ullu ko jada waje to ibayo chulmo yero sirni gada gagge famu ya rabbi gan bejaka ke sagara birat kanne dabarside jida hama ke sagara jida foyat kanne dabarside yokinmo gara ka kole hama ke sagara badinat kanne dabarside gara ithat kanne wase siagala tu kanne nei ibayu yokinmo galasi esana jichu galata jichun kan waqa uma waqa gara guracha gara gara garba lemo gara talira jeni to waqa guracha gara garba gara garba guracha ke sagara garba ke sa waan garba ke sa jiru heddu tu jira garba ke sa asigadi lalani janar guayne nei waan misi waqa sana fakkatu da ijanar gamun dandawu arkaga kawamun dandawu e hagenji hafi e insan bekam kan jenani biro sana ti galat di esan ibayu jenani jecho enni kamrani jilota butta yokin jilota dori yero gadati chan rawatan kesa sa durati yokin jillibun gochale akka korma butta hiu korma butta hiu kan ti jenu kesa ti yero ti korma butta hiu yokin korma jibicha yokin sanga kan jenu nanu ladda gadati maka ada dak kwaade chu sara kesati jira butta kalu kesa dio kimmo yero it sa ganta nga gifami butta kalam yoki kalma dibicha ta udanda dulati ta udandesi rede ta udandesi chu gosa da da akawa tu yu garu yero butta kalam kesa jilli ga gefamu korma butta hi ujira bo korma butta hi ugara kesati sirri oro mo ga besi yoki ni sirri ga da oro mo kesati korma butta hi ujachun korma galma butte khanjara mujra jechu galma butte jechu ni galma itti saganta gaggefam yokinmo jilli gaggefam kesati fudra galma butte sanati sangan yokin kormi butta ni hidama jechu san kormi butta hidamu sunimo adda sarati ufata yokinmo hidata jima itti danitu tura jechu hanga gava sagantan jila gaggefam yokin mutti jechu saganta jila kunimo guyota kuda meka gaggefam guya kuda jaa gaggefam jechu wiya kuda jaa gaggefam yetu sirne kun gaharawo ga kuda torbafa khormi butta kun yekhame gadi samaje chu erga butta angala me wati nya ta nya chinni anan thike na wona de dar ga wona ni kanani butta kalun rawo samaje chu inni kamran butta yokin galma butte aabu yokini galma sirni jilli jilli de gaggefam ijaru yokin galma butte ijaru galma butte kana kisati galma butte kali jaru shamara dal chu akananno borana buji kisati shamara dijara yechu manena ka wanto da kidi ko yokin wanto sasal ko ra manota guyota pura ja yokin pura torba jara me yechu ini ka bra dibayu kan gage kam kisati da dibayu sagda achira te galati yade nyani chubon akaso ma cha chapsan yade anan yade kan tin nam abang yada je ka unade wol na chizani kan tin gage kam ra yechu ini ka bra jila ullu ko follo folie kan jara mura yechu san kisati ni ko immo yero uma avyo kemo jira uma te to hanin ta jaji buje chura jira uma tumura yo kim gorro gada to ko pa ko pa ko kesati isa jakaba to tin jilli hullu ko follo holi ye niga ge pa ji chura isa kara ke jati ro ge fam kara tin gara gara esa ti jo wari punis gara gara mo ji ti ro sang ti chani na ji chura gara wari gara gara mo ji ti ade sa bu ko na ta ng le tu wa ina ta ve chura ini ka bra yero gara gara mo ji ma chani bi gara yugo mati sandar ban kisa tika ngagi famo yachur chan gidu ti jida ango yo kimo ango wali te basu te chur kero ti bali mura kadar pura yachur bali wakasa desa te tin sirno gara oromo kisa ti bali wakasa te tin ka ngagi famo yachur
waggaa saddeetiin gaggeeffamu malee waggaa afur gidduutti immoo gamaggammii kan jedhamu jira jechuudha. Gamaggammii yookiin immoo madaallii kan gaggeeffamu waggaa afuriidha. Waggaa saddeetiin garuu jilli aangoo ol kaafuudhiinsaa kunni gaggeeffamaa jechuudha. Inni kan biraan yaa gadaa baallii kennuufi doorii eeboo yookiin waraana gargarii kaayyataniiti kan isaan bakka sanatti maal godhatee kan isaan walitti argamanii jechuudha. Gidduutti yeroo isaan hulluuqa yookiin immoo yeroo isaan jidduu bahu kan isaan mul'isanidha jechuudha. Hulluuqoo kana keessatti jechuudha yookiin immoo hulluuqoo fuulloo holliyyee kan jedhamu keessatti jechuudha. Sirna gadaa Oromoo keessatti hulluuqoon bara nu tolchii, bara nu hulluuqsisii, nagaa nu buusii, rooba kee nagaa nu roobsisii, bona kee nagaa nu dabarsii, looniif marga biqilchii, rooba nagaa nu roobsii, horii keef marga biqilchii kan jedhanii keessatti kadhatanidha jechuudha. Kana keessatti sirna kana keessatti akkasuma sirni gadaa guutuudha kan ta'uu danda'u sirna kana keessatti shamarran biraan dhibanii jechuudha. Aangoon durii kaasee iyyuu sirna gadaa Oromoo keessatti cehumsoota kana guutummaa keessatti eessattidha kan addana kanatti ilaallannu jechuudha. Jila buttaa qaluu keessatti yeroo buttaa qaluudhaaf sirri gaggeeffamu galma buttee yookiin immoo bakka jilli xuroo qopheeffamu kan galma sana yookiin manittiin torban tokkoof yookiin torban lamaaf turuu dandeessu kan ilaallannu shamarranidha jechuudha. Akkasuma shamarran gosoota adda addaa qabaatu achi keessatti haadha siinqee yookiin immoo haadha mana abbaa gadaa jalqabaa isheen taate suni haadha hambaa jedhamuuti kan isheen beekamu. Haati hambaa immoo abbaa gadaa ajjabdee kan isheen tajaajiluu dandeessu yookiin sana keessatti gadaa kana guutuu taasisuu dandeessu taatee tajaajilti jechuudha. Kanaan inni kan biraan sirni kun abbaa gadaa baallii kennuuf jila dhumaa yoo ta'u kan fudhatuuf immoo jila jalqabaati jechuudha. Eenyu jilli hulluuqoo fuulloo holliyyee abbaa gadaa isa duraatiif isa dhumaa ta'eef harkaa ba'aa jechuudha. Waggaa 80 fixatee yookiin immoo waggaa 80 marroo 8 fixee yeroo inni itti aangoo gadhiisudha jechuudha. Isa abbaa gadaa haaraadhaaf immoo yeroo isa jalqabanitti aangoo fudhata ta'uutiin kan inni tajaajiludha jechuudha. Kanaatiif mata duree keenyaa keessatti barnoota sirna gadaa kutaa torbaffaa, boqonnaa tokkoffaa, kutaa tokkoffaa isaa ilaallee jechuudha. Kanaan sirna gadaa cehumsa doorii gara gadaatti kan jedhamu keessatti kan nuti ilaallee jechuudha. Kanaaf inni tokkoffaa irratti nuti ilaalle gara booranaatti yookiin jiloota gaggeeffaman booranaa keessatti gujii keessatti jila buttaa qaluu jilli hulluuqoo hooliyyee fi yaa'a gadaa kanneen jedhamanii fi hulluuqoo bara nu tolchi bara nu luuksisi kanneen jedhamanii sirna abbaa gadaa baallii kennuu fi jila dhumaa yoo ta'u kan fudhatuuf immoo jila jalqabaa ta'uutiin kan nu tajaajiludha jechuudha. Galatoomaa ulfaadhaa saabiskiraayib laayik sheer gochuu hin dagatiina. Mata dureewwan kutaa kutaadhaan ni isin dhiyaatu waan ta'eef galatoomaa ulfaadhaa.